Bakkeewwan hawwata turizimii Itiyoophiyaan qabdu keessaa tokko magaalaa Laallibalaatti kan argamu hambaa seenaa fi amantaa kan ta'an bataskaana Laallibalaati. Hambaan kun akka lakkoofsa Itiyoophiyaa bara 1970 galmee Yuuniskootti kan galmaa'e yoo ta'u, erga siyaas qabeenya hawaasa addunyaa ta'ee tajaajilaa jira. Naannoo adolessa xumuraa bara 2013 magaalaa Laallibalaa seenuun kan himame gareen juntaa TPLF hambaa kanarraa miidhaa qaqqabsiisuu danda'a jedhamee sodaatamus xiyyeeffannoo hawaasa addunyaa jalaa miliquuf jecha hambaa kana miidhuu irraa of qusateera. Haa ta'u malee buufata xiyyaaraa Laallibalaa irratti mancaatii jabaa qaqqabsiisira. Bakka ga'umsa turizimii giddugaleessa godhachuudhaan buufataalee xiyyaaraa hundeeffaman keessaa tokko buufata xiyyaaraa Laallibalaati. Buufanni xiyyaaraa Laallibalaa kun turistoota golee addunyaa mararra jiran kan hambaa seenaa fi amantaa asitti argamu daawwachuudhaaf gara kanaan dhufan simatee keessummeessuuf kan hundeeffamedha. Maqaa gaarii Itoophiyaa ijaaruu keessatti illee buufata xiyyaaraa shoora olaanaa taphataa turedha. Haa ta'uyyuu malee baatiiwwan arfan gareen juntaa TPLF magaalaa Laallibalaa fi naannoo ishee to'atanii turanitti buufata xiyyaaraa kanarratti miidhaa jabaa qaqqabsiisanii jiru. Keessumaa biiroolee buufanni xiyyaaraa kun qabuu fi tajaajila buufata xiyyaaraa kanaaf wantoota kennan hedduu isaa garee kanaan manca'ee jira. Kanarraa kan hafe ispaaltii buufanni kun qabu qofaatu nagaatti hafe. Yeroo ammaa kanas buufanni kun tajaajila kenna jedhamee sadarkaa hin yaadamnerra gahee jira. Magaalaa Laallibalaa bakka ga'umsa turistootaa yoo taatu hoteelotaa fi riizoortiiwwan turistootaaf tajaajila kennaa turan hedduun garee kanaan lakkoofsaatti lamaniiru. Hoteelli Ayaat Rohaa hoteelota miidhaan irra ga'e keessaa tokko ta'uu hojii gaggeessaa itti aanaan hoteelichaa obbo Akililuu Massalee himaniiru. Mastaawwitiin biyyee sabbaru, barruunni biyyee sabbaru, biyyee sababbaru, biyyee gabbu, nibirootochiin maggoogaas jimmaru. Daawwitii fi ulaa caccabsuun keessa seenanii qabeenya argatan hunda konkolaataa isaanitti fe'anii deemuu eegalan. Waan tokkollee gochuu hin dandeenye. Isaan kan argatan fe'atanii isa hafee caccabsanii sokkani. Hoteelotatti dabalataan magaalicha keessatti qabeenyi dhuunfaa fi mootummaa hedduun kan saamamaniiru. Kanafes manca'eera. Tajaajilli bishaan dhugaatii magaalaa Laallibalaas rakkoof saaxilamuu hojii gaggeessaa itti aanaan tajaajilichaa obbo Ayiluu Fattanee ni dubbatu. Bunnu kagabbaa wahalaa mandina yaadarragoo toqwaamu laayi yenabbaru. Gareen kun akkuma galiin konkolaattota sadii fi doqdoqqee tokko saamee fudhate. Maallaqaa fi paampiiwwan garaagaraas saameera. Qabeenyi kun yoo gara maallaqaatti shallagame birrii miiliyoona 22.3 ol kan baasudha. Magaalli Laallibalaa magaalaa tulluu irratti ijaaramteedha. Haala amma jiru kanaan hawaasaaf bishaan dhiyeessuu hin dandeenyu. Hospitaalonni, buufataaleen fayyaa, manneen barnootaa fi dhaabbileen tajaajila hawaasummaa kennan kanneen biroon garee kanaan miidhamaniiru. Amma Laallibalaan magaalaa rakkootti kufte taatee jirti kan jedhan immoo bakka buutuu kantiibaa magaalichaa aadde Tasfaa Abteeti. በመንግስት ተቋማትም በግል ተቋማትም እንዲሁም የግለሰብ ቤትንም ጭምር ከፍተኛ የሆነ ጉዳት አድርሰውበታልና ዳብሌ ሞቱማ ፊ ዱንፋ አከስመስ መነና መዱንፋ ረት ሚዳ ጉዳ ቀቀብሲሰኒሩ ባትዋን አፈርጉቱ አስቶራንቲ ላሊበላ በከድራን ቱርራ መንጫሰኒ ረኮዲ ነግዴፊ ሐዋስማ ጉዳ ኑራንጋኒ ገረን ሾርኬሳቲ ፔለፊ ማጋሎታ ካባወሎቶ ተከሰቲ ጎቸ ሾርኬሱማ ራይ ገም ሁንዳ ደለጌ እኙማሳ አገርሲሴራ ገባሰቅንዳይፍ ዱላ ወየሳ አደወራና ጋሸናራ